Rawato televizyinii OBS akkam jirtu kopii keenya har'aatiin waa'ee baay'ina uummataa isiniif dhiyeessina. Dabaluun baay'ina lakkoofsa uummataa sodaa moo gaarummaa qaba? Sodaaf gaarummaan baay'inni uummataa qabu hoo maali? Yaada hayyootaas qabxiilee kanarratti isin biraan geenya. Sagantaa kana wiirtuu misoomaa fi ijaarsa dandeettii yookaan Center for Development and Capacity Buildingitu ispoonsara ta'e haga dhuma qophichaa obsaan nu hordofaa jenna. Dhaabbanni Center for Development and Capacity Building yookaan CDCB caamsaa 2012 akka lakkoofsa faranjii garee ogeeyyotaa hooggantoota dhaabbilee hawaasaa fi akkaadaamii hammachuudhaan hojiiwwan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti hojjetaman fi xabaasuudhaaf kan tumsu ta'uudhaan hundeeffame. Dhaabbata kana kan eegalle olmoosti waggaa kudhaniin dura namootumti dhalataa naannoo kanaa keessumatti namoonni Oromoo haala naannoo keenyaa irratti walqabate keessumatti akkuma yeroo baay'ee ka'us namoonni baay'een akka beeknus naannoon keenya qabeenya baay'ees qabbaa baay'inni uummataas baay'eedha. Haalumti taa'umsa lafa keenyaas carraa baay'ee bal'aadha kan qabu uummati Oromoos haa ta'u naannoon Oromiyaa kun. Garuu faallaa isaa paradoksikaal kan ta'e uummati Oromoo immoo kallattiidhuma hundumaan haala qabeenyi uumamaa badhaaseenis haala teessuma naannoo haala carraa qabuun jiraachaa hin jiru. Maalidha kunii kan jedhu yeroo baay'ee namoota wajjin mari'anna turre jechuudha. Kanaan walqabatee maayinni kallattii tokko dinagdee duwwaa miti. Kallattii hundumaan hawaasummaanis dinagdeenis fayyaan illee yoo fudhanne qabeenya uumamaatii yoo fudhanne wanti jiru akkaataa ta'uu qabu miti sila. Kanaaf dhimma kana irratti maafii mari'annu yaada jedhuun yeroo dheeraa fudhannee haasa'aa turre jechuudha. Namoota yuunivarsiitii keessa jiranis, namoota naannoo Oromiyaa irra hojjetanis, namoota NGO adda addaa keessa hojjetanii dhimma kanarratti keessumatti kuuqama qabanii wajjin yeroo dheeraa fudhannee haasofna. Maaf dhimma kana callisnee irratti haasa'uurra pilaatfoormii wayiin uumnuu yaada jedhu kaasna jechuudha. Pilaatfoormiin kun maayinni namoonni umtuu yaaduma kana iddoo tokkotti dhufanii maaf hin haasa'anii dhimmootuma irratti haasa'amuu qabu irratti. Namoonni tokko tokko maal jedhu riilii inistiishinii keenyatti hojjechuu dadhabe moo nuti hojjechuu dadhabe moo namatu nurratti hojjeta moo waaqa nurratti hojjeta moo waan jedhamu jira. Isuma kana iyyuu eenyu isa jedhu baruun gaaffii tokko waan ta'eef dhimma kanarratti pilaatfoormii akkasii uumuu fa'aa hojjennu jenne. Yeroo sanatti maalidha kan ture kanammoo namni tokko dhuunfaa waan hojjetu miti. Mootummaas ni ilaallata, namoota dhuunfaas ni ilaallata, piraayiveet seektariis ni ilaallata, namoota siviik soosaayitii keessa jiranis akadaamiyaas ni ilaallata waan ta'eef pilaatfoormii kana hundumaa kan iddoo tokkotti fiduu danda'u ta'uu qabaadha. Tokko isa. Isattaan seemmoo ta'uu kan qabu jarreen kun hundumtuu wanta kanarratti amantaa uumuu qabu. Yoo amantaa uumaniyyuu aktiivilii irratti hirmaachuu danda'u isa jedhuuf ture. 2009 keessa dhimma kanarratti baay'ee breenstoormii gochaa turre. Sana booddee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin keessumatti 2011, 2012 yeroo dheeraa fudhannee dhimma kanarratti haasa'aa turre jechuudha. Dhumarratti waan kan hubanne fedhiin akka jirudha gama hundumaanu. Gama mootummaatiinis hin jira hundumaanu wanti rakkoo ta'ee ture fi jiru maalidha? Inistitiyushinii dhimma kanaa fi haala mijeessutu dhibe. Boordii CDCB jedhamu yookiin immoo Center for Development and Capacity Building kan jedhamu kana boordii waggoota darban keessatti dura taa'aa yookiin immoo warra miseensota boordii walitti qabaa ta'eetan geggeessaa ture. CDCB kan jennu kun yoomii eegalee maaliif barbaachisee kan jedhu tarii yaadni akka ka'umsaatti jiraachuu hin danda'a. Akka lakkoofsa Awurooppaatti 2012 namoonni yartuu taaneetu teenyee hin mari'anna turre hayyoota yartuu wajjin akkasumas immoo jarreen praktishinars jedhaman kanaa wajjin teenyeetu mari'annutu yeroo sanatti naannoo keessuma hundumaarra caalaa naannoo Oromiyaa keessatti
mal gochu dandeenya karakam motumma nanno kenya kana hoji hojjetamu hoji qindani jiran kana kesatti ogumma hayyota biya kenya kesa nanno kenya kesa kan jirani humna namati fo gumma nama walitti finnetam yogonetuyu motumma kenya deggere motumman wantanno jetu deggeru danimmo umman kenya hoji misoma hoji awasa ratti kan yero sana ture cala hoji gari uno jetamu danda kan jedu yadudan abata think tank kan jedamu akan nunde famufi yada kan anjal kamnetu namota bakka gara gara jiran university gara gara kesa NGO gara gara kesa kan jirani walitti fiduudan yada kenya yada walitti finne erga jenne bodde mal hojjechu qamna kan jedu ratti xiyyeeffanne kan jal qabameda walumatti qabaatti sababiin inni hundeeffamee fi wanta motummaan keenya hojjetaa jiru karaa mijaa ta'een akka inni jabaatee deemuu danda'uu fi yaada gorsaa hayyootarraa kan walitti qabame yaada gorsaa karaatti motummaa keenyaa fi gulantaa garaa garaatti kan jedhaniif laachuun karaatti danda'amu dabaleemmoo qorannoowwan hedduun ta'anii jiru kanaan fuula dura qorannoowwan kana walitti qabuudhaan haala amma naannoon keenya naannoo Oromiyaa keessa jiru wajjin wal simee uummata keenyaaf hojii bu'aa qabu hojii cimaa hojii gaarii uummata keenya hamma tokko faana tokko waan achi deemsisu hojii misoomaa fi hojiin hawaasaa hojiin bulchiisaa akka inni hojjetamu jechuudhaanitu kanaan yaada kana jalqabne. Xiyyeeffannaan Tarsii Mooyyoo Dhirtuu Misoomaa fi Ijaarsa Dandeettii yookaan CDCB dandeettii dhaabbatichaa cimsu dhaabbilee fi hooggantoota naannootiif leenjii adda addaa kennuudhaan dandeettii isaanii cimsu misooma naannoo irratti qorannaa geggeessu walitti dhufeenya qorannaa misoomaa fi imaammataa cimsuun kan hojjetudha. Dhaabbanni CDCB hojiiwwan hojjetu kanas dhaabbilee deeggartootaa waliin wal ta'uudhaan fooramiiwwan adda addaa qindeessu bu'aawwan qorannoo akka hojiirra oolaniif haala mijeessu leenjiiwwan ijaarsa dandeettii kennuudhaan hojjeta. Beektotarraas mana mootummaarraas piraayiveetiirraas kan walitti dhufe hundeessina Center for Development and Capacity Building haala jedhuun dhiyeessina jenne kanarratti erga walii galee akka seeraatti hundoofne booddee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin marii taasisne jechuudha. Bara 2012 launching workshoppii private sector irraa kan jiru yuunivarsiitotarraa almost yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa keessa kan jiran pirezidaantonni isaanii hooggantoonni naannoo Oromiyaa bakka jiranitti launching workshoppii geggeessine jechuudha. Launching workshoppii sanarratti maalidha? Tokkoffaa barbaachisummaa waan dhimma kanaa pilaatfoormii kanaa. Lammata yoo barbaachisaa ta'e maal irrattidha yoo hojjennedha kan ta'uu danda'u. Riilii warri ma piraayivet sektarii keessa jirtanis siivik soosaayitii keessa jirus warra akadeemiyaa keessa jirus warri mootummaas pilaatfoormii kana yoo jiraate fuulii ingeej gootanii isinis kanarratti hojjettu isa jedhu irratti mariin akka taasifame jechuudha. Haaluma marii taasifameen walii galteen ga'ame jechuudha barbaachisummaa isaa irratti. Garuu maalidha kan ka'ame profeeshinaalota baay'ee jira piraayivet sektarii keessa namoota baay'ee jira. NGO keessa akkana jira akadamii institushinii keessa beektota baay'eetu jira. Namoonni beektota gaafa jennu immoo akadamii ekselensii qofaadhu miti. Namoonni yaada baay'ee qaban jiru kalaqa baay'ee qaban jiru. Uumamaan namoonni yaada baay'ee qaban yaada maddisiisuu danda'an isaan kana hundumaa haala hammatuu danda'uun pilaatfoormii wayii uumuun barbaachisaadha. Isaan kun kanarratti hirmaannaa argatanii maal irratti akkamittiin hirmaachuu qabu jirru kun kan jedhu. Kanaaf meetarsii mooyyaa qopheessinu isa jedhu yaadi ka'e jechuudha. Nam tokko political scientist yoo ta'e eeriyaa sanarratti specialize godhee achirratti contribute gochuu danda'a. Tokko economist yoo ta'e haaluma sanaan jechuudha. Hundumtuu immoo profeeshinii hundumaa miti jechuudha. Nam tokko eeriyaa tokkorratti specialize gochuu danda'u kallattii sanaan sirriitti gumaachuu danda'a. Lammata immoo jarreen kun hojii idilee isaanii qabu. Hojii idilee isaanii bukkeettidha.
platform ikan rat contribute kan godam male fully astani hojjetu anintanef tokofa male rat contribute godu lamata kamit contribute godu sajedu ratti addabas nu sajedu fudandechu barakmala maf kuda sadiq amne kumala maf kuda frit malo jenne mani priority mtina norma yarat hojjeta mu qabu sajedu addabasu yallechu Saganafi, Saktarotana Moto Ganana Noromia, almost Saktara Digdamisadi, Hogantota Biro, Presidentina Nodavalate, Isana Kasi, Universito Tara, Namota Area or Maratva, Research Kukutagi Kesan, Civic Society Kesan, Namotana Noromia Keser, what the Dauchetan, Isankara Explore Gone, Canada Basne, Tamatic Area Garage Adabas, Toko, Nanon. Governance fi leadership ina normiya qawa gudda kakab institution in Kenya katan notojetu hogansi Kenya katan it institution ume sana mo hogane generation dufu katan it hojetu rakko qabachu danda kanaf qabenyes kanama sato kanuma sato kan bekum sasti fayedamu damne sajedu addabasu yallechu even sirnuma hoganu kana inu hoganajiru sirito hoganajirai kan ba HK satilalle le kanachu egu governance leadership jennu sirno tin hogana jiru num tiqamnum to hogannu summata sawo sirno gamu kana hubanno nam jiroch ratti malida kanaf area leadership if governance ratti theory leadership if governance ro adadda tichira mai ro dufu hogansi kenya na no rajiru kana wajin ro yero dam madake hoji kana wajicha jirai ni jiru ska fitrochu kana tufka ature kun akka area tokko ta'e immotirti yefatamu qabu kanan lamata dinagdeeda wal qabate yes qabenya baaye qamna bishan qaaye qamna laga baaye qamna humna nama baaye qamna beekto ta baaye qamna maaf hiyumni baaye mont ta'e maaf jijjira fi durande akka senaatti sakane institutioni ti institutioni gurgudda kan modern institutioni to the traditional institutioni biya kana uphold godani jiran mataan saani maaf hoggansa biyya kanaaf gumaachuu dadhaban resoursi baay'ee injiran kun maaf jijjiirama fiduu dadhabu seera immoo economic sector isaa irratti immoo akkaataa makanaan xiyyeeffannee dhimma irratti xiyyeeffatamu qabu jennee sadaffaa irratti social sector keessumatti barnootaa fi fayyaa irratti xiyyeeffannee inni kunis immoo naannoo keenya qawaan guddaa jirudha kan adda baasne sadaffaa culture seenaadhaa fi aadaa wal qabatee qabeenyi achi keessa jiru mataasaa sirriitti ittiin gargaaramne innis kunis eeriyaatti xiyyeeffatamu sektaroonni baay'een jiru gaammas irratti kan hojjetan sektaroonni kan hojjetanii olitti garuu qaamni alaa institushinii kana sappoortii gochuu barbaadu eeriyaa kanarratti isa jedhu adda baasne jechuudha tuurizimii irratti akkaatama kana Jaafar natural resource and environment isan kana sakatamatic area to kotta debas ne Jaafar urbanization and urban development jenne temi kana ja an kana rat am isan kun hundum tisaniyu center of excellence kan barbadanida CDCB ye gukan organize go ne gukan adabas nu priority adabasu da male gutuma gutut kana to jenna miti platform kan ratmo oge yiwa amne achirata kasamariatan qamni kan ratin initiative fudat mo ofisati na chirata kawjetu mootummaan akka kanarratti hojjetuuf yaada seetu gochuudha male guutummaa guutuutti kana hundumaa hojjennaa miti haala kanaan ja'an kan adda baasne dhaabbanni CDCB yookaan wiirtuu misoomaaf ijaarsa dandeetti kaayyoon isaa ijoo of dandee hayyoota hirmaachisuudhaan qorannaawwan saayinsaawaa irratti hundeeffame mootummaa naannoodhaaf deeggarsa kennuudha hojiiwwan qorannoon deeggaraman kanneenis hojii irra oolanii bu'aa akka fidan hayyoota barnootaa fi oguma bilchaataa qaban hirmaachisee hojjetaa jira. Sektara hundumaa irratti erga maratanii booddee bara 2015 jalqaba irratti mootummaa naannoo Oromiyaatiif dhiyeessineera jechuudha. Egaa amma inni akkuma sila jechuu barbaade tokkoffaa hojiin kun haaraadha. Lammata hojii nuyi hojjennu hojii mootummaan hojjetu baakaappii gochuudha abbaan mootummaadhaa nuyi garuu yaada kana mootummaaf dhiyeessuudha kanaaf hojiin akkatti hojjettu qaama biraadhaaf iddoo hojjettu akkaataa barbaadetti effektiif ta'ee deemuu dhiisuu danda'a garuu maalidha kan adda baasuu dandeenye piraayoritiin kun inumaayyuu irra caalaa barbaachisaa ta'uu isaa hubachuu yaalle tokko lammata mootummaan
priority kana ratu jechu fedi guddana kajiru sektorota kesa akajiru rakkon kun yero yero dan hikamu dabunsa inuma yudu bibaddu bas palle sa akadem wachu yala merachu kanaf isan kana kana dabasne nanormia kesa 20 gudda hubanne tokko almost wagota akwa motuma nanormia undain research project oromia economic studies kanjeru tokko research pal awjetaniru qoranno yero sana geggefame project kana UNDP da sponsor kangode fori gudda to kafalame consultant to senior tantu geggese bae standard disa ege qoranno geggefame da kumaini gara volume di batoko digdami torbati resource ina no romiyar tokko kona dabase map kan goreda akamitti fayyadamu qamna qabeenya kenya kamitti dabas na kan jiru hunduma kan giggeesi turechu yeronu yaada kana na mota gaggafannu kana biragenye chuula yerosana project office na coordinate kucha kan turan sena fe da ni documentena walti qabani turani cd floppy disk schedule ne chuula volume kana hunduma sambra sasabnet printi gone digitize gone keny utu initiative sun sirrito jir oletae cdcb stae initiative ba in barbaach sture initiative sun mali fakada abates e okada besin bekam actually garu amalle wan kana ratile waliti qamne jirra sektaro tamadet communicate gocha jirra mal kasu fi initiative ba in ka initiative ba in garu doga ani la mali fakasan abatan in bekan kanaf institution ciman umumus dedabame kanaf qabenyi umama kunisakkat barban tigargaramu isne kanjeru le kan rahu banechu akawji to kotti kan ojenni qoranno geggesu qoranno won maqorataman me walitta qamnu sajedu geggesinechu qoranno geggesu qoranno won jiran dabasu sajedu rat focus gone kala siomida yermo qoranno la lejennu qoranno won jiran matan sani yu hojiran olle kana kesetti qoranno ti debiti qorachurra me isma sanarra kan kesuma taman qoranno sila kase kuni qoranno wanna no romia kesa jirani foundation ita udanda baseline ita udanda qabenya na no romia gama bishani tin gama albuda tin gama tourism tin even amma hala gudina magalati walqabate ro sana kan kai amma hali trendy magal romia kesetti baballacha street forecast kan gode turechu qoranno kana communicate gochuno uji gudda ne fudanne no uji wan qoranno lenji jarsa dandeetti oromi wan adda koppesu arganno wan hara uji rakka olani fgorsa kennu fi mutanno wan gaggari jirana akababalli faman ni hojjeta cdcb ni dabban cdcb de fama saboda tarsimo waggashani fturu barakumalamaf kudashani anga kumalamaf digdama kalakof safaranji ba sudan hojjeta jira tarsimo kunisti ye fannani saijo akkana notijiru ya dawas nikabu hayyoto gumakabani fi warra ya da maddisi sinirra kan fudatameda fakenya tikko kasu dafama projecti tikko kamna nanno lagata forra kutebula jatama horticulture poultry ratti lenjilane fi horsi salukuti fi sana kasira takawmishan wanu lenjilan nuftu jiraccu sankana waamne kutebula kana waamne lenjilane lafabal arato jechur graful rat lafti kesanis dipachade mawante akamitin urban agriculture yojechu dandes sejer keswat horsi saluku tv food draft ratechu lenji kana igulanu household nu irati invest gone train gone lenjilane fi lukulane fi lenji kana jalqabsis ne namota shantama jata manjalan garu namoni kan mo sandral alani amnanu sanat dur nannon sun qorra wante lu course sun indanda musela namoni ba en private in le lu course su jalka manjechu nannon sanat iga isana kasi kana influence gochu indanda am namot sanat un faratta odi su danda am chiratti male da kanu jenne namoti murtan garana mashantama taan namadig demishani ta namo cooperative ni jaramani lu course sairochu lek lu course su gujal kaban mo nyata lu kudabani
nyaatalu kuu guuraban mood abbataa taay wajindu panne maashini daafi manni luku akad abbatu goone juu. Sana boodemo ibsaga shuud abgaraji aja arakkan. Hoji waan ta'e hojjechaat rakkoo masifunnamaa deema jechuudha. Ammanni maa inni silaa akka model community wayyoo uumne qotee bulaan handaara magaalaa jiru magaalatti dhiyoo jiraatu kun carraa bal'aadha kan inni qabu. Carraa sana caalaa garuu durumaa qabee kan bare jira lafa qonnaa bal'inaan qotu. Lafa qonnaa bal'inaan qotu sanarra dhiisee maaliif lafa xiqqoorratti arban agriikaalchariin hojjetu isa jedhudha kan yaalchisuu yaallee impaaktii akkasii uumaa jira jechuudha gaar. Baa'inni uummataaf misoomna akkamitti walitti himee deema? Baa'inni uummataa akkamitti humna misoomaa ta'uu danda'a isa jedhu irratti dhaabbata CCRDA fi Packard Foundation taanee waan hojjennu jira jechuudha. Asirratti maalidha kan nuti hojjechaa jirru? Baa'inni uummataa yeroo gara yerootti dabalaa jira. Baa'ina uummataa yeroo gara yerootti dabalaa jiru kana akkamitti faayidaa gochuu danda'ama? Ogeeyyiin adda addaa akka kanarratti mari'atan goonachuudha. Pilaatfoormii humtamma kana qopheessineef tokko jechuudha. Isa dhalate tun ta'in isa dhalate irratti maal hojjechuu qabna? Isa dhalatutti yaaduu danda'ama ta'a. Kamittan maatii koo xiqqeessee baay'ee barsiifadhee kana godhadha. Inni namni eeguu hubatee faayidaa barnootaa, faayidaa ogummaa ijoollee irratti investi gochuu gaafa baratu ofuma isaa murtii mataa isaa ta'a jechuudha. Har'a garuu dhaloota amma dhalatee jiruuf lafa kana sheer waliin gochaa jirruuf haala akkamitti mijeessuu qaba? Maal irratti hojjechuu qabna? Hoggantootaaf bulchiinsa hoggansaa irratti CDCB leenjii ijaarsa dandeettii akka kennamu haala mijeessa. Fayyadama qabeenyaa irratti walitti bu'iinsi akka hin uumamne, nageenya akka uumamuufis tumsa. Dinagdeen walqabate humna jiru baasanii misoomaafaa akka oolu, rakkoowwan misooma waliin dhufan xiinxalu, xiyyeeffannoo investimentii, hojii dhabdummaaf misooma itti bu'iinsa qabuuf kanneen biroo xiyyeeffannoo akka argataniif hojjeta. CDCB qabeenya uumamaa fi kunuunsa naannootiin wal qabate jijjiirama qilleensaatiin hanqina nyaataa uumamu, bulchiinsa lafaa fi qilleensa mijaa'aa qonnaaf uumu, tajaajila fayyaa, barnoota, dubartoota hangisu, hirmaannaa dargaggoonni siyaasaa misooma dinagdee keessatti qaban cimsuufis ni hojjeta. Hojii gurguddaan hojjetameera. Qorannoowwan garaa garaa walitti funaanamanii qindaa'anii dijedhanii booddee haalatti dipaartmentii mootummaa naannoo Oromiyaatiif kennamaniin jira. Dabalees immoo dipaartmentii garaa garaa kan mootummaa naannoo Oromiyaa keessa jiranii wajjin waliin ta'uudhaani qorannoowwan garaa garaa ta'aniiru. Leenjiin garaa garaas immoo geggeeffamaa turaniiru. Bifa kanaanituyyuu adeemaa jira dhaabni kuni. Kanaaf iyyuu yaada mana jechuun na rakkisa. Amma yeroo kanatti garuu keessumaa rakkoolee yeroo darban kana naannoo Oromiyaa keessa turan illee dabalatee hojii misoomaa, hojii hawaasaa irra iyyuu darbee gorsa yaada furmaata ta'a rakkoo nu mudatee jiru kanaaf kan jedhu hayyoonni keenya kun walitti dhufuudhaan teenyeen mari'annee wal gurmeessinee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin mari'achuudhaan yaadawwan burqan sana mootummaanis hamma ta'e fudhatee kan itti deemaa turedha. Kanaaf giddugaleessi qorannoo kunii fi leenjii kunii bu'aa guddaa buusee jira kan jedhutan yaada qaba. CDCB'n hambaalee aadaa, misoomaaf duudhaa aadaa akkasuma turizimiin xiyyeeffannoo akka argatu qaamota dhimmi ilaallatu faana ta'uudhaan haala mijeessa hojiiwwan qorannaadhaan deeggaramanis akka hawaasa bira ga'us ni hojjeta. Waldaalee maayikiroofii xixiqqaa, indaastirii, agiroo piroosisingii fi misooma magaalaa keessatti yaadawwan ogeeyyotaa fi saayinsiitiin deeggarame hojii irra olee jiruun hawaasaa akka fooyya'u ni hojjeta. Beektonni keenyas warri paartinaroonni keenyas voluntarii amma yuunivarsiitii adda addaarraa namoonni baay'een jiru, namoonni siinier piroofeesaroonni ta'an dhufanii biiroon keenya xiqqoodhaa lafa xiqqootti ta'anii mari'atu. Rakkoo uummata kanarratti maal kanarratti dhaabuun qabu. Bakka jirtutti hamma jirtutti hamma haalli nu mijaa'utti eeguun qabu namni. Bakka jirutti haala rakkisaa keessa ta'anii uummataaf kan hojjetan baay'ee nama akka jiranitti haalota rakkisaa ta'an keessattis immoo walitti dhuftee yaada walitti dhiyeessuu qabnaadha tokko. Kanaaf deeggarsi kanaan duras paartinaroonni keenya isa ta'anii
namoni unfasani thi no gumasani contribute kuchu barbadan platform ikana tu fanille akachi mani akana dukata ambarbanda chula malif dimukumba rachala yu ironiti ba ibarbadam ne waliti ufne marianne yada wali share gonu wantef de gersakan andro tasaturanis gumacha tasadro hermana tasaturanille chimsaniot demne irachala hoji midaga hoji ummata fis babu su danda ummata kenya jiru danda wajjechu balina nana motumma kenya fi sabakenya lalchise sabakenya rayu moderbe kanjiru tajajila karakana barbada mulalse giddugalesu kuni ammayu hoji guddatu fula satura jira jede tayada karakoti kana fa yonni amma walittika bamne te nye marianne yada gumacha jiru yada sajiru kuni rakole nanno motumma kenya motumma oromia kesajiran yero makana kara hawasa tau kara dinagde hatau kara governance hatau kara kesuma yero makana kesatti sababi jijirame kilensa natau sababi baina namati natau rakolen ba enin jiru san kana garafulo duratis qorachudani yada hayyota kana bra burku qabanne motumma wajjinta wudani wonto jetamu malu garafula doratto jechudafi ammayu barbaachi summani daaba kanada kani shakkisi summiti jedetani yada sakana gochudaf mo akeki kana fula dura lafaka amemma hamma kumala mafi digdamatin dema isabo demmo akeka kambra lafa kaachudani garafula duratti daamni kun jabate motumma nanno orubiya jinis walinta e warrasmo qabeenya saaniti nu deggeru dandaan yaada saaniti nu deggeru dandaani walintaane waltumsine ummata keenya fi buwa kan qabo hoji garafula duratti hinojjenna jennetu kaganatti yaanna ijoti yefanno abata CDCB kante ni tokkomo dimma bay inaw matati bayinu mata biye tokkotokof soda taulle warragariti fimmo akkahum na dabalatilalama biyo tarefu gudina rejran akkasahara gaditif wantonni bay inaw mata fana kandaw barbaach sawanin gutamnef akkamadderakkotille yo ilalamuni mullata ummata jechuni biye tokkofo kananno tokkofi qabeenya gudda jechada qabeenya tokkofa nanno daf biyafta enyu mafta e qabeenyi ummata caalu minjiru ega ummanni kuni akkadaddati lallamu danda umuri dan qindai lallamu danda saladan addadda filami lallamu danda nanno jiratun magala badiya jedemi nama hojja qabu nama hojjan qabne barata ijolle geddugale sawar jar soli jedamu danda nanne garu kunducha walmat umrame umman jechani ilmonamati qabeenya biyetokko kesatti setokkofada inkani taneti andof ummata jechanga akas ano jennu ummato makana fi ano jetus ummata kan gurgurus ummata kan bitus ano mushus ummata nanne ga ummata chan doducha hanjiru qabeenya hundu macal allihum mata akka biyuma goto toila leyen akka etiopia toila leyen ne amma de nya gabas ni jiru samni etiopia gara milioni ibatokof torba tialama isake sammo yau irifi dubartin lakof sijara kitte dumakani lalamu da yechuna chikesa milioni shantam nikantau ala da milioni shantam nikantau mo ire chuda akakara umuri da no lalame jedame bayen sa chalansa milioni shantama olkanta ejedu ijolle wagga soddama gadit yechun bayen sa bayen kana yechuni
ega wana dadda tikanen yada dadda kaso hindanda a kani umurinsa jatama ulkanta e ibba tama kesa shan hinchalu jatama ulkanta e soddoma amma furtami shan itis kanta e gara digdama digdami shan hinchalu e chura dibantan kesa bayensa jolle gana guddachartu fi jolle mana barum sajirtu kanatilalama population bi Ethiopia baraku 1900 kalako safranjo tata usati bayinnum matashi miliona kuda tokotu qasaddeti yedama wogaja tamamboda baraku 1900 mata usati bayini lakof sa ummat Ethiopia kun dachada andabale gara million dig demi sadi tuqaja tolguddate lakofsi ummat Ethiopia kun yero amma million dibato kol darbuti mama lakofsi ummat biye kana kesa kan saba oromo lana da akkuma balina lafatin lejechuda bayini lakofsi ummat kun akkamittilalama sodamo tarra gari qabate azdema sodam bayini ummat adabalu biye kenya kesuma kanna noromiya mali akkaminis bayini ummat adabala de mukana inde same gara humna guddina biyati iftumsun olchun dandama kaptile kana afkan nembrorati ayyota tidenyan quba qaban aferrerra bayini ummat walla mafkesa qaba garumma sin qaba medas qabachuni mala addunya admirati olalle way ummat bayina fana walqabate wanta gara gara tu dubbatama bas qoratto fana gize wal fana lallu indi guddan gize duralallu bayini ummat malin faydan saw jenne lalle ummat ba'achun jachuni humna baysachuchura umne namne baychochunimmo innovation wenimmo technology fiduni danda malifumne bayenkuni wan baye yada baye kesa wan namne baye dandeti qabachun ejrachun mala kanafi technology ballisus ni tawdanda karagarasimmo ummanni bayetechuni economy odinagde gudisuratis wan gudda wan baye faida qabachu ni mala akuma dunya rat argnesi bakenya famay biyoni ummata baye qabana ka china ka hindi olalle wagga digdama soddoma afurtam kan geesa dabarsu ngizelallu ummata sanitti qaban qabatan ummata bayina sanatin fayyadamani wan baye biyasani keesat gaggeesa jiru dinagde insanismo baye guddata jira kanafi ummata bayina chuni yosirretti gargaramne wan baye keesa argachu dandenya sodani jira sodaran jira tumalinni ega jollen na dalattu nyaachu tira jira dugu tira jira uffachu tira jira fayanshi egamu tira jira barachu tira jira hordofi barbaachisa isa keesa darbani tiga ni sanama taani of dandaani debi ani warras biyasanis gargaru wandandaan kuni jechani yaro barbaachisa qarshin barbaachisa dadabbi bu abayin barbaachisa kana ho hingone tai rakota udanda malfini jollen suni baatati kuni mo hanojeta mu yote jollen sirritto qaramte harki jollo sirritti qarame sammun sani yo qarame leppen sani yo qarame karaman barnotacha karaban barunsa kara egum safaya sirritti nyate sirritti sammunshi egame leppen shi egame dukabu amte to yo kotokko tamte yo sirritti dokan hoge sefi samni bu'a gudda fidachada samni guddan samni obayate bu'a fidaje char bu'a baye yo kun ojjetamu baate fi yo dadbin ho jiraate fi ba'ata aje char rakko gudda uma je char kana fuyi ijolle dalacha jirtu kana akkamitti qabanna akkamitti guddifna mal tojjetamu tira jira enyu mala ojjetu tira jira warra bira ka yergite warra bira warra mana barumsa nanot enyum ti yutanan namni guguddan duuchan ijolle nansati kajira muta ka adatis ijolle nanu warra guguddati ana badal chefi ana badale duwamit idduma arganitti ijolle kana duuka buani wangari gorsani walaltu sanas ambu aqab ansamushi ballisu an shi kakas wangari daf wogoda mefi bayesata yogunta ubatef garuyi rakkota ajechada kana fuyi bayina mitiyam
Tinno yu tate kuno jetamu hobate rakota. Tinno gudda odon tain akamiti samni tokko biji tokko nanno tokko tiyefate ijolle gubbarati hojjeta. Kanjeru wan gudda. Mainni faidan bayina saba rakkina qaba kanjedus faida qaba kanjedus karala mani la lamundandam. Bayinni saba yo ittifayedamundandame yedame humna biyat. Fakkenya farrabiya la farratti namon biyonni ilalamani yo biyo sa ilalle jenne kan baye cima humna jaratini biyo la farratti kara denegdes kara bekumsas kara technology si guddina cima misoma cima kan fidani jedani namon nijara kan baye taani Pakenya China nama bilioni to kofi milioni iba afuram yero amma Hindin lamata baka lamata jirti milioni to kofi bilioni to kofi milioni dibasadi achi Amerikani da baka sadafati milioni dibasadi fi digdamija amma sodomati akkasakkasi dedeme brazilin shanaffada afrika kessa nigerian jirti milioni dibatokko sagaltami shani etiopiani akka gututti dokurna fa kudala mafaq abatti akuman silaje dede amma tenene jiru ya li godameni lakofsi kan jira jedamu bayin ni saba Ethiopia milioni ibba torba da kan ega amawana statistics ni beku gara milioni sagaltama taw hindanda garu lakof siyama biya kana kesatina dema manni yedame uto hingo da min darbera wagadu fuke safa taw hindanda yero sana wan uga argachu hindande nya garu amma kambake da arganne da kuniga biyo tangurguddan ke sat fakenya fakka biya kenya ka afrika tiolalle umman afrika ambayensa o ethiopia ambayensa la farat hunda yejren sachun qonna fanawal qabete indayechun qonnan kunimmo namni ballate qaqabete ra kanaboda namni dalate dufu eddot qotu nargatu tanani rakkina baye fidu danda la farat simmo ofrat silakna baye fidu danda kanafi akas ilalamu danda machuna nenya kanafi ummanni bayanne or guddinisa karala malamu qaba wanta gari sin qabata wanta hammenya sin qabata kastilalu dandenya lakofsa ummata amajirun kan dargaggota olana akate tumama bi dargaggesa bi yahumna gudda qabdiyota tele dargaggeyin kunnin wan barbaachso yon de garamin debiani bi yafemmo baata ujedama lakofsi dargaggesa lakofsi jolle holalti harka bayinan chala amma walakatu jolle fi kaase amma wara umri kuda furi kuda shaniti holalte ibakesa harka furtamisa di jolle da jeremi ti yaddam biyati kesati to peke sati oroma kesati mo kan chala shu oroma kesati jolle tu rabaya tan biyati rayo chala kuni be kamada ega malinni jolle kuni dala taniru dalota biyati gara funduram mo jalatam binusi wargu guddan hun inde barra isantu du feto do manitu juru kana fudata jollengu na raw jiar gatani du barum sirriti kenna me firai egum si fayya gu dami firai akabar badanit kesatu na dar gagesa ta ani egum si fayya dar gagesa ciminan hordu famut irajira dar gagesa fi shamarra inni hojjeta mirai samunsani sirriti kunun famirai la pensani sirriti qabata mirai achi gubarra to jannu wa funjirata hinjira ano jetanes jira hana fusimmo hinjira ega filanno nuti qabnu amma tiye fanne jabanne irattu jechu duwa dan nuti qabnu dubatin debu nandeñ ijolle gun zanaj esu mala qun dandesu ala taniru guddataniru gafiju kasa calqabaniru un kasu malifini jiraachu daf kasu tirra jira gafin sani kun debi argachu tirra jira hammadan da ametti ambra ambra injiru ka woni godam injiru jolle kana biya basu ndandamu jolle kan doksu ndandamu akam juru kana tisimo ittifum na jedamu ndandamu kanafu hamma danda amet
karori bae karori jachani karora saba jachada samni karora kesa timulechu tirajira documentin karorai nama bate umuri nama sala nama rakko nama enyumma nama fedi nama qabate jirachu tirajira karori akasi qopae garuma qabe bijetti sei nanu kenye kesa tistei gadibu ya amazoni amma ana tamakamma amma warat letana akamitti jollen dalatte kuni hojja gubba olu dandesi akamitti matasan matashi dandesse sababu abu so akamitti dandesse njedamu sirrit jetamu tirajira mali fini durata ko manjere qabeyni guddan biji to ko kabdo kanano to ko kabdu ummata shiti ummata kana kessa mo inni guddan mo jolle fi dirga geyi kuni dubatan debu miti kanafu isa gubbarati jabatani jabanni hujjechunu rajira anjeru da ananka bayinni kuni yotti fayyadamna ta'e yo sabakenya barsisne akkanni hujjetu akkanni omishu gochu wedan de nyayenne kuni kara ekonomitini kara dinigdetini akkanu guddannu akkanu cimnu goda isa duwa miti yada addadda fiduudanis innovation is ajedanu kan wan hara yada hara kara technology fiduuda fisi samni bayeni carra gudda umu hindanda isadu wamiti ofuma yu dina ofera ittisuuda fiyu yerosiana biyala fakana kesatti wanuma baye internetu kanjeru isake satti cimani argamu dafi baye gargaru hindanda kara garabira garu rakkina garabira sidu hindanda rakkini sinjira rakkini kuni momayni yotti fayyadamu banne yenne iyu mafid biyi obayyate yu yodo fatay yo barachu bate yo walijare cimu bate jede uma tokko bu abaye fidu hindanda rakkina baye da yu fid hoji hike kan ta'u bayeta dargaggono ino jetu ta'e lafajirusi bishanjirusi bosonajirusi yo ittifayyadamun hindanda amne technology dangarafu ladura demo no hindanda amne ta'e kuni rakkina matasa qaba iyyuma fida iyyumni mo bule hole iyyuma sana daddebise the vicious circle of poverty sanu jennu kana kessa himbau abbotin iyuma ijolle dabdabarsu ijollenimmo ijolle jarate fi iyuma dabarsu kuni rakkina cima hintaa baye morali namas cabsu hindandaa helena malle baye dadabsu hindandaa namagadi namagochu hindandaa iyumni baye gadeda kana kana fidu hindandaa iyumni kan inni dhufee jedhuga hamma namni baayyatee yeroo jedhu resoorsiin yarachaa deemti lafti dhiphachaa deema lafti dhiphachaa deema lafti kun yeroo dhiphachaa deemee jedhu lafattii dhumti dur jirtu suni maasaa dhumti dur jirtu ciccittee gadi bu'amteetiyyuu nama tokko tokkoof kennamti jechuudha achirratti oomishuunis baye indanda amur akisata a kanani wan baye iyuma lolisa waljibamsa conflict sanu yennu kana fidu danda a ega indigun akamiti tifayadamnada wari dagaggon tifayatu suni yaro amma kana irratti qindefame sirritto jitamnan ilmonnama hoja gubba ulut rajira ilmonnama bekut rajira ilmonnama fayar gachut rajira ilmoon namaa fedhiinsaa eeggamu rakkoonsaa hiikkamuutu irra jira yoo kun hojjetameetu hojjaatti galee ilmoon namaa isa nyaatu sanarra oomishuu akka danda'u beekameera kanaafuu sabni dargaggeessaan baay'atee jiru sabni ijoolleen keessatti baay'attee jiru hojjaa baay'ee barbaachisa hojjaa sirriitti xiyyeeffatanii hojjechuu karaa mana barnootaa barumsaa karaa eegumsa fayyaa karaa nyaachaa karaa iddootti taphatullee iddoo oolullee waan laalullee waan keessa oolullee kana duucha sirriitti qajeelchuun namarra jira yoo kun sirriitti qajeelfamee sabni sun dargaggeeyyi sun hojjaa gubbaarra han oolan hoo ta'anii
bu'aa guddaa argamaa jechaadha. Warri dulloome garuu keessa darbaniiru kana. Warri dulloome egaa ijoolleen qabanii dadhabaa deemu nama sooromsa keessa jirutu baay'achaa deema. Namni sooromsa keessa jiru immoo nama nyaatudha malee nama hoomishuus gara caalutti. Kanaafuu gara fuunduraa hoolaallee sababuma uummatuma ijoollee baay'ee qabu. Uummatuma akka jenne kana uummata Itoophiyaa yookaan uummata Oromiyaa ijoolleedha jenneerraa. Isumatu bu'aa guddaa fiduu danda'a warra isaa gaddeemaa jiru sanarraa jenneeti nuti amanu. Uummataa fi misooma yoo ilaalle akkuma lakkoofsi dabalaa adeemuun qabeenyi jirtus adda hirama. Sababa baay'inaatiin manca'aa balaa garaagaraatiif saaxilamuun kan mul'atu. Kunuunsa naannoo irratti qabeenya uumamaa manca'asu fedhiin fayyadama qoraanii yookaan cilee dabaluudhaan muka ciru akkasuma dhiiqamni biyyoo warreen ijoo eeraman ta'uunis kun immoo haala qilleensa naannoo jijjiiruudhaan hanqina midhaan nyaataa fi gaagaama biroo hordofsiisa. Kanaaf egaa haaguma lakkoofsi uummataa dabaluun dandeettii fi hubannoo hawaasichaa cimsuudhaan sodaa baay'ina lakkoofsa uummataa gara humna misoomaatti jijjiiruun ni danda'ama kan jedhamuufi. Uummanni baay'isuun bichaan faayidaa qabachuu hin danda'amu. Takka takka rakkinas fiduu ni mala. Fakkeenyaaf amma addunyaa kana yoo ilaalle addunyaan kun tokkuma jechuu hin dandeenye. Lafti kun lafuma tokkodha. Lafti kun hin bal'atu. Waanuma takka uumametu jiraachuu danda'a. Garuu namni yeroo yerootiin bal'ataa deemachuun lafa kana warra waanta jiru dhumatti gargaaramaa deema. Bishaan isaa jennu, bosona isaa jennu, lafa qonnaa isaa jennu waanuma fiksiid ta'e, limiitii ta'e itti gargaaramaa deema jechuudha. Kun immoo dhumee maa inni riisoorsii addunyaa kanarra jiru irratti miidhaa guddaa fiduu ni danda'u. Ijoolleen dargaggoonni naannoo jiranu dinagdee biyya kanaarraa baay'ee bu'aa baay'ee argachaa jiru wanti jedhamu hin jiru. Tokkoffaa biyya kana keessatti dinagdichi akka inni gaggeessamu mataansaa kanaaf iddoo bal'aa hin kennu. Maaliif abbaa dhuma infoormeeshinii qabu, abbaan barumsa qabu, warri wal ijaaree jedhee, wal gurmeessee jedhee bakka bakka dhufaniitu iyyuu dinagdee kanatti hin fayyadamu. Naannootti dargaggoon jiranuu ijoolleen dargaggoon kan hojjetanii buluu barbaadanuu kan barumsallee xumuratanii taa'anii dalagaa argatanii waan jara fayyadu hojjechuu hin jiranu baay'een jara. Kunis rakkina cimaadha. Kanaaf dinagdee dhumti bu'aan guddaan kan inni jiru mandaruma gurguddaa keessa katamaa gurguddaadhuma kana keessa akka Finfinnee kanafaa keessa kan jirudha. Akka Adaamaafaa keessa darbee iddoodhuma katamaadhuma keessa kan jirudha malee baadiyyaa keessa hamma kana qonnaa isheedhuma ittiin bulanii jedhanu subsistence economy sanarraa jira baay'ee. Darbee akkuma nu arginu namni tokko qotiisa keessaas babal'ifatee warri carraa argachuu danda'e jedhee bu'aa tokko argatee itti fayyadamaa jira. Garuu caalmaatti harki baay'een amma yoo ta'e jedhee akka nu ilaallee jennutti bu'aa baay'ee waan argate hin qabu. Egaa garamitti nu adeemsisan ni jedhamu kun riifoormii cimaa barbaachisa. Maa inni bakka bakkatti riisoorsii jiru namoota naannoo sana jiranuu fi akka bu'aa buusee jedhu gochuun guddina fidaa. Amantii sabnis bulchiisa naannoo irrattis walirrattis kan inni qabatu cimsaaf. Gatii kanaa akkamiin gara fuula duraa adeemuu dandeenya kan jedhu
tokofa guddina sabati fi dinagde walitti fidani plani gochu barbaachis karakana grosatio guddini hodu fejede dubbini inni bayyini sabakuni ofi kanni jedamu kuni afu qaba bayyina sabakeenya kan akkamin gone itti fayyadamu qamna akkamin for example manabarumsa akkamin babalachisu qamna technology bezi akkamin guddisu qamna akkamin nanno albuda nanno kenya bosona nanno kenya lafa qonna nanno kenya akkamini itti fayyadamu qamna guddina sabakeenya simmo akkamin ilalletuyu optimal growth nijeda mujira akkamin isa achivi gochu dandenya kanje durratti plani basun baye barbaache sar akka biye kana tiola loga wagga shanta majata ma dura mo ogadi badura lalle biye kana kesa garambileni digdama ture umman akuma ethiopia tiola lalle amma wagga dibba war wagga torba tama boda mileni dibba tokko tayirachu danna kunachun a komasmasimo oromia kesa simmo akasma dabalera echun danda oromia kesa garananno afurtama shantama tan shallagamu umman oromia kesa jirat akuma duran jeretega umman nikuni oromia sato ethiopia kesa tibalachun sa guddachun sa malinni akuma duran jere faidan nejirachun mala ami dan sindirachun mala garami datti gizela luga ummanni ballate mileni dibbata ekoni hojini barbada dinagdeni barbada jirenyani barbada kunundu yo wanini tfayed yo jirate ummanni kone faida qabachu dondo garu halam biya kana kesa jir hari oromia kesa ethiopia kesa jiru lalle technology mbaye baballate injiru hal jirenya ummata bayen sabadiya kesa jira qote bulada sangatin qota kunimmo jirenya sabaye jira hinju wagga digdama soddo ma furtama gize debne ilalu dibat silalu jirenya magga botin kenya kesa jira ta turant amaz umman na majrus itu majira ta jira kunimmo ummata injijire biya sinjijire nanno sinjijire kanafi hal kun malinni dibba dume umaratti anno rat dibba fida ummata manni of dande sirit jirenya sagagge sanjiru nanno sasimo kununse ummata dufuf dabarsu indandenya kanafi nannon kenya doba elalema bosonne cira majira biyen lolatin hakame badajira kunimmo omishanni omishuratti mida baye fidajira kana kana fanawu ummani tokotokon gudina baye qabujira tokotokoman suuta de mujira inni dafe dafe guddatu sunni ijolle da jira ummani sun ummatu sayo kajuru malifini ijolle tu cala kesatti warri dullome mo warri mo gudina bayen qabne suni ummata dullome jedamu fakenya fankenya biye kana kesatti ummani etiopia ijolle da jira gana guddacha jira jechada ummani europa kesamo hodemne japan fa hodemne ummata dullome jedamu sanimmo malifini ijolle bayen injirtu nama gudda fi jar soletu jira chada chekesatti koni gama ta satti wonne jedu qaba wonne odesu qaba ummani baye ballate woni mo guddate jechuni namnundu hoji argachu disuni mala unemployment ni jedamu koni ballachu ndanda malifi namnunduntu lalate guddate hoji ni barbada hoji argachu fimmo wamba ejirachu sagaja kana kesatti diba fidu ndanna karakanan sim karambral simmo ummani lalate guddato koni wanyatu wanet injiratu ni barbada gize ummani bayatu guddatu wanyatanis akagarat argachuni malun injirata yo bayatu simmo left gize wal gaudaddabu eddo tokko dodokot demani migration sejeramu kana wan kana kana fidu jadandani fi ummani ballachunsa onimmo bayachunsa rakkena garagara qabachun mala kast ilalamu baye barbaachara qabeñ jiraachun bichamiti qabeñ kana enyutti fayyadamani suantu gudalamun sarajira addunya maratti olalle warri humna qabane doba edemani resource jiru funanani guddatani ru warri kangaru ambayu rakkata jiru kunega kaddunya akabiyat solalle biitu biitokko qabeña garagara qabdiyo jenne
Kabenyi kun hunduma beragai, tenaga gudah beragai. Hundum tu kita tegar garama, woi. Mau nama amma toko tu tegar garama, ni kan amma yuyu makaisan jera ilalamun saraja. Kanafik kabenyi kunim, akuma amantit siolale, akuma namati olale. Kabenyi umma mekuni, nama hundaf kita tegar garamun saraja. Namne tikatef, woi gudah tef, baratef, woi baranef miti. Jirenya jiracuf namun tu wanta kanam berbada. Kanafik kize kabenya lalu way kabenya asofnu kaben hundum tuf hayesa fi soresa fi kite tgargara mutsarajire nya sajirate lafakana la darbu kana fak sanati olalle adunya kana so olalle biye kana keset ti olalle kabenya manut qabna jenne hasa jiru wondumu way sa dubacha jiru kuni yero baye eddo baye ti kabenya ummati qot gargara man inikar rakinal keisajira Kanafi garafundatis kabenya bicha kawacun kabenya kan amno thontain kabenya kan enyo tu gargarama anjar ulalame ummani oinmu nanon wadon nijurusuni serit kabenya kanatin gargaramu tanani kunun suni sindandamu jijira ma ummatas fidun jijira ummatah jecuni walma galte sa ummata ballai cukot male ummata kesa namto kolamaf soromefini ummani jijira mecumit kanafi akastilalamu sarajira jira cubicha thonde hundum tu itte argate oin mu gargarame of jijiru sarajira kastilalamu sarajira systematically akkanammi mo barate nammihim baranne umato ko gochu hindandaw bayne barumsa wajjin bekumsa wajjin bayne sorumma wajjinin bayne awareness wajjinin male bayina duwa yo qabanne nu baye dajenne umato ko wanfinu hinqamnu na kana gochu dafi bakkabakkan iddo iddo dani hundumtu kunna ilala jede muranno dani biya damaksu baye barbaachi saran jede wanti guddani ummani jijira musara jijira ummatachun ummani barachut sarajira gubbatem qabe madakat badiyati qabe magalat ummani barate halajiru barate of gedarwechu tun qote bulankenya kumandura jade sangatin qota wagasa wari europa wari america dibala madibasadi disan halakanatini ummani kun jijira mundandau ummata garafundurat dalate dufusis jijiru undandau kanafi barums ummani barate halamat jirenya sagge sajiru yo jijire male garafundatis rakenni kun fudachu undanda akuma matjetes dalli dalan wari generation in garafundra kun dufus hala gari keset jiraachu woinmo biyitti garafundra tarkan facci sufi technologyin biyekana kesetti awenmo biyitin transform itawt shera jiraachu transform jechuuni isma kana andura kunun sine sangasana anqonne masana gone lafaqofore yotontaini technology fana walqabate ummanni kanitti qotus akanitti kunun sus yijira mawdu fe male hala majuru kun gara fundan torka facchu nanes motumman kana kesetti ye gudda qabal malinni kun asrat ge guddan motumman qabu saganta daddatu jira kani biya dadda kesetti bu abu seru kesetu darga geyi gara hujjatti galchani iratti ye fatani hujjetani darga golun sun gara hujjatti galche home shofte home shesani mata sani fi sabasani biyesani kadandam gochudaf yalle dadda godamira dunya kana kesetti asitis godama jira wan toko toko fakenya famma bajenni qabame darga geyin akojjatti galtu wallan su toko toko godama jira inni tijabate to tudimun irajira hunduma rayu garu hunduma rayu samu jolle qaru harka sani qaru labbe sani sukkumani labbe gari akkaqabatu gochu kun sada walittu futira jira samu harki fi labben walittu dufe iddo tokko ta'e yollumtu suniyu ofi akkayadan ni kai ni yada fi ni besa isani zakko fi yadan rako kana ke sa baun danda ani wojechu nan danda anis nama gadimi tanjedu wanda kasifu datani ufu masani akollan so godon gochun
berbaju sah. Kau ni cang kerja kita kerana mana berum sah tay, kerana training dia dadas tay, itu ada bumbu terjadi aja. Ramyani, kabinnya gudak kabin dia meminta sama. Garu umman nikahnya moga juga devni lalu umman nikahnya bayi ensa hiuma kes sajira. Hiuma kana kesa ummata kana baso fi kabinnya oramyan kabdu. Betegarkan untuk rajah umman ni. Karena fesimu serit mautuman orang miasi umman ni sulfana teh. Kabinnya jiru kuni akamit ummat akan aja jiru danda. Darga kau aja jiru danda. Kote bulakin aja jiru jalan jeramu. Karor serit intalame bahame umman ni kuni akan aja jirame. Office jirre biaya jiru serit ilalamut serajira. Biyetingun kabinnya. Update ya cundan deh, minum majira wanita. Ega isa food ani, idu kami ti, kabinnya kun idu kami ti oh ujagu barra oleh bu agu dafida. Baca ni jira, data jira ekonomi biaya kanasi digital aman gudah cajira jadi betul reform. Ini kabinnya biaya tokok kabinnya nanu tokomo ya ummat ata evi, ini buan dinakdem gudah cajiru kunivi. Fedin ummata walarbu terajira. Isa selalamu terajira. Baca ni nak buat amu, karoran nak hujat amu. Kabinnya jurusan ini, sama walid tifidani, buah kami busudan dah anjir amu hujat amu dan dah. Kuni malah jangan mengilifani. Integration of population variables into development planning jeram. Fedin sabar aku sabar. Enyum mas sabar fi karora walid tifidu, walid tifidu. Karena kesatu fedin sabar fi. Rakon sabah suni karoran hikacuran dia aja cara karor wagam bau kuni karena gubarat itu iya fatih dia mutu rajira aja cara karor nak kerma tergigit tak kata kebiru makanya saya tanya soja tu karor nama afi karor diwalin bek udah tokotokoti sekterin tokotokom karor kamu samni garwa cikai senjuru samni afi karor di tokotokoti rajira malif ini karor akan misawa mafidufi anu jeta majuru misawa ni samni mu adan ini kaman tokota misawa ni jeta majuru lava karena gubarat dua chance sabah afi karena afu karor ni Hundum tu wajah cajuru sabah wajin wal abatye feri sabah rakoh sabah wajin walatye hodeme gua tu kau tikun dendeng jurako jur gudara garu toko lama sedi jerame ikamade mudan dah majeri tanam ya. Wan matoko itu dubatani leser ratah besubicani gatihingkap. Yada kana food atame policy ambasame kayo juruni. Unduma sabah demaksani sabangani samni abad uma wae kana akata ugochum ba ye barbaachisad CDC ni si kana ni hojjetu kanuma amma humna qabuni humne ba ye baballamiti garu wanti ba ye na magammachisu tokko namota Wahai umat bija, wahai nano, wahai jirinya sabah, nu ilala kanjutan walitu fide eroerote, nubacisa isamu, ega karuma kesan faini, akan nisabaga ugochunsa, yalunsa, baye, nama gemacisa, kanarat geraful la durasi itifufuk abah, malin ni wari management kesajeru information is power yad. Yacune information ini, odua linggau ni, matansa humna aja dah. Humna mali, thama fakenya fi, nano ti, akad development corridor ika nandura bayi sanarati fakenya fi, nano kami tu omisha kami tu nijira, namosa akami akcete bobbas na, namni kenya malgo cuk aban nano ti of goodise, iyoma ke sabaut afi, lafak kami ti. Omisha kami itu yutola, climate in wenem biyonsa wantijuru albuda kami itu yujira nanno sana kami itu bal nesa tefayadamna, jenne kana kana ratti gaha bekumsa gaha odefanno ga kopesine sabab dabar suni. Bahaya berbaca sahaja. Aku mai Yon Nikasan,
ayini lakkoofsa ummata amma dabalaa jiru faana hojiiwwan hojjetamuu qaban ammumaa xiyyeeffannoo argachuu qabudha. Godaansi malle yeroo ammaa baadiyyaarraa gara magaalaa, magaalaa aanaaf godinaarraa gara magaalaa guddootti tajaajila fooyya'aa barbaacha taasifamu kun humna magaalittii ol waan ta'uuf kun immoo rakkoowwan adda addaa fida. Namoonni hedduun jireenya fooyya'aa fi hojii barbaachaaf naannolee hundarraa gara magaalaa guddoo Finfinneetti godaanu. Godaansi akkanaa immoo hanqina mana jireenyaa, saaniteeshiniif kanneen biroo guutuudhaaf rakkoo uumu. Haguma lakkoofsi uummataa kun dabalaa deemuun hojii uumuu fi fayyummaaf nageenya isaanii tiksuun immoo dhimmoota wal biraa hin amnedha. Kanaafis baay'ina uummataa kana yoo xiyyeeffannoon kennameef humna misoomaa biyya guddisudha. Yoo humna kana qindeessuudhaan hojii irra hin oolchiin hafe immoo ba'aa biyyaa ta'uudhaan madda rakkoo ta'e itti fufuu akka danda'u hayyoonni kunniin kan himaniifi. Qophii haala baay'ina uummataa irratti fuulleeffachuudhaan qopheessines kan maawwaarranna. Saganticha ispoonsara kan godhe Center for Development and Capacity Building fi deeggartoota isaati. Ulfin argadha.